سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأحييكم بتحية لغة أورومو أصلي، ليس الشوكولاتة. أورومو كتاكو أتوكو نجا بلتني نجا قلتني جرتو ولا لفتو أورومو ولو كم نجا قبدني سبكو وجولي بيكوتي أورومو جمع كم سبكو وجولي بيكوتي أورومو ولقع كمي سبكو وجولي بيكوتي ها أورومون حررجي كمي سبكو وجولي بيكوتي أورومون شوا كمي سبكو وجولي بيكوتي وجولي مجوجي كمي سبكو وجولي بيكوتي أورومون بورانا كمي سبكو وجولي بيكوتي أورومون إلو أبابور كمي سبكو وجولي بيكوتي Oromoo maaliif duubatti aansee biyya itti dhalate Abuu Mus'ab awwala dubbate akka hin jenneef Oromoon sikkoo mandoo akkamii ijoolleen biyya kooti. Sinigalaami haasofni kiyya kun. Eessaa barattee akkanatti haasoyti jechuu dandeettan isin? Dhiiga kooti isin. Oromoon kutaa kudhattooti dhiiga kooti eessaa baratte haasaya akkanaa eessaa fidde? Kagandummaan qabne eessaa baratte ati haasaya akkanatti Oromoo wal qixxeessitu ka kutaa kulli akkana dubbattu Abuu Mus'ab jettanii na gaafattaniimi huna asii baradhe caqasa jijjiitan gurra banaa caqasa madarassaa ulamaa irraa fuudhee uramaa asikkoo mandorraa asin baradhe ani bakka itti baradhe isinitti hima madarassaa hayyoota gootota sikkoo mandorraa fuudhe madarassaa san balleessuun Abuu Mus'ab fafa isinii himaa nagaa madarassaa leenjisoo diigaan akka saba Oromoo tokkochan tuuyne akka gandaan hin qoonne akka ganda namaan tuuyne jechuu leenjisoo diigaa kitaaba isaa dubbise. Abuu Mus'ab lafaa kaaftee Oromoo kutaa 11 nama tokko akkan tuuyne saba keetii dhiiga keetii afaanii si baatee sabni kun akka walitti hin buune jechuu Jeneraal Waaqoo guuturraa bare Abuu Mus'ab. Abuu Mus'ab eenyurraa barte Oromoo akka jaalattu kulli isaanii akka onnee tokkotti saba tokkotti qabattu nadhii gammadarraa bare'an. Madrasaa isaaniiti. Yoo kanan dalagin qiyaamaa rabbi si gaafatattu na bira jiraan. Huseen Bunee kaleessa wanni jedhe. Wayita Harargeen beeloytu ati beelayaadha Abuu Mus'ab naan jedhe. Na'am ani beelayaadha jedheen. Ani beelayaadha jedheen. Kalee ulamaa'iin kiyya gugurdaan waytanatti dhaamu. Ummata Islaamaa kulli miti saba kee wajjin dhaabadhu akkaataa tokko dubbadhu kootu dhufeen yoo rakkinni jiraate araarami malee sababa ati nama arrabsitu namni akka naman arrabsine Abuu Mus'ab afaan kee cufinaan jennaan sakkare. An arraba maastireet digirii sadaffaa qaba wallahi. Maastireet digirii sadaffaa. Garuu dhaamsa kana osoo qabu ammoo ummata qabriitti duude rabbi isaanii haa araaramu dhaamsa kana na biraa qaban. Cabsee Oromoo kutaa 11 hin arrabsullee tokko dubbadheellee tokko hin dhiisu tahiyyaa askariyyaa marti keessanu hayyuu qabdan beekaa qabdan ulamaa qabdan dakaatira qabdan ka isin qabdan kulliin sun ka Abuu Mus'ab addan qabdu hin kajeelin maaliif kaleessa jaarraa abbaa gadattu eleemoo qilxuttu baale keessa ture waliin mari'ataa turan qabsoo ummata Oromoo keessatti. Ummata sikkoo mandoo keessa ture. Kaleessa kana nu barsiifnaan madrasaa kana barannaan kottu laali. As kunoonumatti ummata keenya Harartu qubata. Ummanni dachii tanarratti dhalate fakkii isaan oomisha argatan hin arganne. Maaliifi dachii isaaniiti biyya isaaniiti. Wanni warra dachii kanarratti dhalate laallamu akkasitti laallamaaf dubbiin saba keenya dhiiga keenya.
hamtuun tokko isaan tuquu jechuun Abuu Mus'abiin tuqe jechuudha. Kaleessa shamarran teennata Harargee kunoo as jirti sikkoo mandoon keessa teennallee isin bira jirti. Dhiiga taanaa walitti horre walitti dhalle. Kanaaf waan ta'eef istiraatiijii kana eenyu lafa nuun kaa'e hayyoota kaleessa qabrii jiran sani. Kana ammoo kana keessaa bahee ammoo Abuu Mus'ab nama tokko kutaa tokko hin tuqa jechuun fafa. Kutaa 11 Oromiyaatiyya dhiigatiyya naa jiraadhaa. Najiraadha. Abuu Mus'ab ergamtuu miti. Abuu Mus'ab ergamtuu miti. Akkaataa itti dubbatu, istiraatiijii itti dubbatu, kaayoo itti dubbatu, bakka itti dubbatu, bakka irraa dubbatu, bakka irraa ka'u maaltu isa laalchisaa jayyidan beeka. Jayyidan beeka. Akkam beeka. Isinii galaami haasoonni kiyya kun hafsinni kun shokolaataa hin galu Oromoo aslii malee. Kanaaf reef Oromoo aslii malee shokolaataan na jalan dhufinaa jedhee isinii barreessee ture. Oromotiyya. Dhiigantiyya. Tokko miidiyaa kanarratti waa barreesseef waa jedheef hawaasa kiyya Harargee warqii tuquun wallaahi billaahi ani jaahila badaa. Ani wallaalaa badaadha. Tokko waa barreesseef hawaasni sikkoo mandoo ummata Harar tuquun Abuu Mus'abiin tuquudha isin. Isin yaa galu jayyidan. Ani wallaalaan kun waan isinii dhaamu takkatti narraa fudha. Ani wallaalaan namni waan beeyne kun ulamaani kenna wal keessa jira, hayyoonni kenna wal keessa jira, ardoomni wal keessa jira, firoomni kenna wal keessa jira. Oromoo kutaa 11 kulliin keessan tahiyya askariyya. Najiraadha. Kana kan beeynu hadaaraan sikkoo mandoon keessatti barreenu baane. Saba Oromoo kutaa 11 amantaa miti dachii isaanii muka isaanii yoo tuutan lafeen teenne isin haa waraantuttu nu bira jira. Osoo kun nu bira jiru kitaaba kana dubbifnu isin hin tuuynu hin kajeelina. Nu jiraadha. Isin keessa hayyuttu jira. Isin keessa beekattu jira. Ani Harargee arrabsuun Harargee uummata keenya ka Harar arrabsuu maaltu keessa jira? Sheek Mamar Rashaad Abdullee ka tafsiirri isaa maal akka itti wasafu hin beeku. Beeku hin beeku. Ulamaa gugurdaa amma jiru. Tuquudha. Tuquudha. Kana jechuun bahee hin tuqanii. Naa jiraadhaa kulliin keessan. Ani ilma sikkoo mandooti. Sirriidha. Hadaaraa keenya dubbachuun badii hin qabu. Jireenya keenya dubbachuun badii hin qabu. Isin ammoo Oromoon 11 wayita sikkoo mandoo rakkatte birmadhaafi. لا مكان للشوكولاتة قبية كان رجتو بوتان قبل أكنت تدبنا ثقافة ورا ثقافة قدت يسمون إساني قدت وني تتكون دلائتو نما قردا ولتنبوس تسا أكنت تقبي دبت ويلكم كلين كيسان أوروميان كتاو كتاو ناجراتا مال إسن كيسا حتو جرا nu keessa bileeba jira nama keessa arrabsitu jira nama keessa balaaleffattu jira kutaa kulli 11 keessa balaaleffattu takkattiif miliyoona 20 kun la thumma la limada esa barate Abuu Mus'ab yoo jettan hayyoota sikkoo mandorraa bareen kan hayyoota Hararirraallee baree jira ani abbo Wallaggarraallee badhee kulli Jimmarraallee akka hadaaraan Oromootti ijaarame tokkummaan osoo amantii wal hin qoodin beelaan qabrii tokko keessa awwaalame san akkasitti duuna malee miidiyaa faranjiin baafteef gadi baanee ayinoo afaan keessan gengeliffaa sanni balaaleffannaa. Ani keessani ka Oromoo kutaa 11ti. Hakada al-hadaara akkana ijaaramte hadaaraan Chaayinaan biliyeena tokkoo fi nusni biliyeena hadaara ijaare ati nama shaniin ammoo guyyarra mee taarikuma addunyaa kanarratti bis'alukum su'aal jaawibu nama arrabaan takka taarika addunyaarratti barreeffame fidaame tokkocha wan ebaluun kun arrabsitu jedhee taarika addunyaarratti barreeffame lafa kaayame fidaas laaqima hinjiru kun arrabni qiimaan qabu. Arrabni qiimaan qabu. Wal mari'achuu, waliin haasayuu, waliin taphachuu, waliin kolfuu, waliin nyaachuu, waliin fataa zenaa jechuun Oromoon isinii gala jejjiidhaan haasoo inni kiyya kun shokolaataan galu. Isinii gala kanaa gala.
Uummanni keenya kan haraar uummata akkamii isin fakkaate? Wallaahi billaahi uummata akkamii? Kana tuquu jechuun isin maal jechuudha? Uummanni isin koomanda uummata akkamii jechuudha? Kana tuquu jechuun maal jechuudha isin? Shokolaataa takkaaf lamaaf laaqii matalaa. Uummanni keenya haraar kun as jiran. Dachii teenarra wayitaan jedhe kana dogongora ta'uu beektanii dachii isaanii. Dachiin Oromiyaa dachii isaaniiti. An harariin badhee fedhe qubadhaan. Laa ahad yas'alnii namni tokko nan gaafatu akka jaarraa abbaa gadaanatti himetti ati Oromoodhaa qubachuu dandeettanaan jedhe nadhii gammada. Kuni barumsa hadaaraa jararraa bara. Kan arrabaa ho'isaa barattanis. Warra arraba hayyuu Oromoo kanattu na barsiise jettee dubbattu as ba'i kalas eebalu akkana jedhe jedhi. Takkaa hayyuun Oromoo waliin tu'e. Kanaaf Abuu Musaa bakki isiniin jedhu jaalalli keessan itti haafuuf. Waliin nyaachuun, waliin dhuguun, waliin taphachuun itti haafuuf. Dirree addunyaa zamana gabaabaa irra teettanis. Zamana gabaabaa irra teettan kana irratti ilma eebalutti akkana nama arrabsa ilma miidiyaan kee ilaa yoomil qiyaamaa taa'utti no. An ilma Arsii keessaa bahee ummata Harar arrabsu nan laalchisu an. Laa makaana lahu isumaan beeku eessatti akka inni dhalate. Hayyoota kiyya kana nan barsiisinan. Harar keessaa bahee ammoo ummata Arsii arrabsu laa makaana lahu wan kanaaf. Laa makaana bootaan qabu ka. Anama Abu Mus'ab yoo inni ka akkanaa mallas kalimaa takka jedhe kalimaan mallas sun very good na biratti. Mallas malaaxaa jedhan malee namni dhufee malaaxaa mallas tuquu jiraa jedhe. Jagna takaatii fi feesbuukaa hin ta'inaa. Waan tokko dogongora isin qabdan isin himuun kitaaba dubbisuu keessatti waan Oromoon qabdu. Namni tokko qabsoo ummata hin ka'a, Oromoof ni ka'a akkuma fakkiitti jechuudha. Hin tumamaa, hin ajjeefamaa, hin balleeffamaa, wanni adda addaa irratti dalagama. Namni tokko qabsoo Oromootiif hin ka'a, istiraatiijii ummata Oromootiif lafa kaaya, istiraatiijii lafa kaa'u sana irratti milkaaya. Garuu hin dhayamne, hin tumamne, hin hidhamne fakkiif jechuudha. Maal jettan isin beeyta? Kuni biyya gurgurata jettan ka tumamee hin hidhamee hin ajjeefamin kanaan. No! Rabbittu qoode kanaan tumamii ajjeefamii azzabamii Oromoof jedheen kanaan ammoo karaa raaharratti Oromoof dalagi jedheen. Qabsoon akkana jiru duniyaa tanarratti. Akkaataan ati itti feetu ammoo Abuu Mus'ab qabamee tumamee qaxaaqaxamee luuyni irraa citee gurri irraa citee qabsaayaa sii ta'an. Akkasii jecha keetii barbaadda. No! Bakka Rabbi itti na tiisetti baga Rabbi tiise jedhi malee tumamii qaxaaqaxamii ciramii dhibaayinaan hin jedhin. Kuni qabsoodha. Sirri raa'ii irratti namni waliin kallafa wal dhabbii irratti raa'ii wal karrafu irratti ammoo hawaasa kulli nama akkam fokkadha uummatuma keenya ka Harar kana arrabse. Wabillaahi watallaahi addunyaa kana irratti namni haga kiyya fokkatu hin jiru. Uummatuma Harar kana uummata ulamaa gugurdaa hagana gaga'u kan beekaa kan asumaa ka'e uummanni Harar akkana yoo jedhe mata akkamitti fakkara sammuu matiyya tanaan akkamatti wallaahi akka waan lahdii keessa jiru nan fakkaata. Yoo qal ummata Arsii keessa jiru ummata hayyuu ulamaa beekaa meeqa keessa jiru wayita Harar keessaa kaatee ummata kan arrabsitu. Ati nama jiru mootu su'aal wajawaab waan jettu Aliyaa Gaad beeyta Aliyaa Gaad muraasila BBC London waan jettu beeyta su'aal as'ilatun bilaa quyuud wajawaabun bilaa hudud jetti laa. أسئلة بلا قيود وجواب بلا حدود جت قافي أنسي قافتا ديبي كرانا قحاتين ديبي سيجت لان أكا كرانا قاتين أكا فيتت أما أتي أسبات أبو مصعب كان سيقول هاتي لا حول ولا قوة هذا عيب حرام ما لا يمكن أيديولوجي نما دوئي الرب الرتي إجارمي أيديولوجي نما دوئي تكون سمون إساوان برايون فكرين الرب الرد إجارم نم الربسو قيرا الرا إبلون أكملت الربسات أولى ومن ثقافان إساء مو استراتيجي سمو إساء أكمل يقدد كان ديبين ديبسو كان في يده لا مكان جريبير دبره حواسني أرومو كتا توكو هداراك أبورت ثقافاك أبورت عاداك أبورت أكم توكو تهي ولين دابت ورا قدد يقول شوكولاتة تتكشون أمو تماكاك أبدو قبا أنا ما الربا يوبر بعد أنا أبو مصابي كان
maastireet digirii qaba arraba irratti maastireet digirii sadaffaa wallah